Halo, Maki. halo. Live irra jira bar. Afaan takka faadariin wal bari, afaan takka qofa salaama si haa gaafatan. Afaan takka qofa abbaa kiyya wal Halo, barii halo. dhimmoota dubbisu malee naan jedhe amma idabdabalee. Amma silkirra jirani? Ee, walirratti hidhe. Halo, halo. Halo. Halo, halo, Maki, Maki, Maki. Oh, assalaamu alaikum. Halo. Halo, dhaga'amu? Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gama dhukan dhagayaan dhagaa itti qaxxali. Akkam mucaa jirta? Nagaa wallaahi jira. Jirta mucaa akkami? Nagaa nagaa fayyaa wallaahi. Abboo baga baga jiraatte garteetiin mucaa sanitti naa bilbiltu malee jedheeni amma ani qaata garteetiin asilitti qaaqa jeni. Amma mee afaanuma takka mucattii tana sagalee isiin dhagayaa mucattiin tuni garteetiin mucattii jabduudha. Mucattii jabduudha mucattiin tuni laftillee ayyaana garteetiin abboo gizeen gizee ayyaanaati. Inni illee mee aslii kiyya mee ayyaana kanaaf garteetiin waa natti darbi jedheetiin gaafannaan ammaaf homaa harkaan qabu naan jedhe. Okay, hayyee. Amma abboo ayyaanaaf rakkanne garteetiin birrii uffata addisii bituu miti garteetiin abboo uffata uma qabnu waan miiccannu hin dhabne birri masaamunaatu dhabne bar mucaa. Jechuun okay, arihumaa rakkoo miti bakka anaa isin erga. Naafi inni walii galuu hin dandeenye jedhe jinfuu kana walitti buunee xiqqoo isii waluyyuu hin dubbifnu gartee. Homa saniif na daddarbaa waan inni na daddarbuuf illee akkaataan inni itti na daddarbu kun galmaan isa ga'a natti hin fokkaanne. Way wanni dabari si daddarbeeti miti. Ummataaf maallaqa waan guuru jiru busy ta'eeti malee hedduu Maal waa'ee keessa. maal ambaafuu hin guuraa ambaafuu hin guuraa ana ka ka garteetiin isa argate natti dabaabboo ambaafuu hin guuraa ormaafuu hin agarraa bara. Akkasii miti, akkasii miti, abbaa akkasii miti, akkasii yaadina. Dhugaa gisee hedduu waa'ee keessanii dubbataa. Waa'uma ummataatti ta'eetuma xiqqishoo wanni jee malee dhugaa An amma akkasii miti. dheengadda uf ajjeesaa jiru jedhee uf balleessaa jiru jedhee garteetiin kalqiin biyyi na dura goreetiin dhiisaa jedheetiin tasalphinnaan hin godhinaa jedheetiin biyyi na dhoogge beektaa amma. Lakkii lakkii waan akkasii yaadin dhugaa asliin egaa haati karaa biraa mataa haa godhuufi egaa haati jala amni taate booda sirriin jiru sanumaaf ta'uu danda'a malee isin darbeeti miti namni ilmoon akkamii abbaa darba akkasii. Amma sila ani bakkitee haadhaallee ka bu'eetiin isa tajaajilaa jiru silaa ana mucaa. Amma inni akkana na godhuu qaba. Akkana na godhuu qaba amma inni dhukatee. Lakki lakki hin boohinaa malee lakki lakki wallaahi akkasii miti bar akkasii miti hin boohinaa. Lakki Dhugaa jechuun ana amma si wajjin dubbachuu hin dandeenye garteetiin ijoolleetu naa bilbilee ba. Asli asli. Akkamitti ilmi an argadhe akkamitti akkatti natti taphata amma ayyaana waggaati. Qoy ni sirraa ni sirraa hin boohinaa isin ni sirraa bakka jechuun itti himna hin boohinaa. Itti himiitiin yoo atillee garteetiin hiriyyaa keeti yeroo waa siin jedhu mucaa mucaa na dhageetta waa siin jedhu amma waa siin jedhu na dhageetta. Ee ni dhagaa bakka isin hin sirraa dubbiin wanni hundinuu hin boohinaa please. Itti irraa naa fuudhi ganzaba 50,000llee maan taane garteetiin ani bara kana akkanatti waggaa guutuu yoo tanallee garteetiin haati isaallee rabbi si haa araaramu amrii irraa taatee miti rabbi warra jaannataa isii haa godhu. Amiin amiin. Ani amma bakka haadhaallee bu'eetiin silaa gammachuu kana isallee gammachiisee ofiillee gammachuu yeroo ofiillee gammaduu yeroo qabnutti watteen akkana na godhu amma akki kun akka gaarii amma haalli kun gaarii amma. Na dhibuu jira bara garuu akkana inni bar by the way nama hunda asiin nama wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf xiqqishoo waanuma nama arrabsuu fi afaan isaa kun xiqqishuma jarja afaaniin jarjara malee hedduu nama gaariidha. Nama karaa deemu hundaafuu waan harkaa qabu hunda nama namaa kannee waan baajaajii yoo qabaate namaa kan namaa kannee nama miilaan mana galuu bara akkamitti akkana ta'e. Wayitite inni akkasitti garteetiin al'ama addunyaa sooshaal miidiyaa hundarratti baay'eetiin nama arrabsu anatu jala saalfata. Anatu jala saalfata garteetiin naachotiyya. I don't know, wallahi jechuun. Waa siin jedhu maati. Waa siin jedhu. Mucaa tokkotu mucaan namaddii jira. Mucaa kiyya ka xiqqaatu namaddii jira. Ka ollaa. Ijoollee ta bilbila naa bilbiltetu namaddii jira jedhi. Halo. Wallahi rabbi ziddiisu. Mushkila, mushkila. Abbi taragagaa. Wayne wayne. Taragagaa abbi.